Oromiyaani godina meeqa qabdi? Oromiyaan moo? Manni ibsa salphaadha. Deebis. Godina meeqa qabdi jedhanii barbaadu. Harki dibaadhu fuula kan kee kan bareekin as dibaayi. Neera nan dibaadhu. Dibaadhu shi seera. Akkattiin seera dibaadhu hundaa fuudhee akkatti cina akkatti seera dibaadhu. Ande? Akkamitti dibaadhu akka? Walii galatti dibaadhu seera. Mulu dibaadhaa? Dibaadhu rakkoon qabaatu sila. Dibaadhu ammallee siyaa kan waan hin taane. Akkas kena. Tidak balik. Enggak. Tidak balik. Si wanya. Enggak bisa gede-gede. Awak enggak boleh kah? Gak itu ngeri ram terus. Enggak kakak. Ni yang kia taf. No, ngeri ram. Tumuram. Aku kau nanti bisa. Ishi bakal segitu. Aye kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu maatii masfintuufi sinirraa wanne fagaanne miti doof kalchaa jecha yaa'u maal jechuudha. Yeroo hunda bakka wanta gara garaatiin dhufnaarra mooyyuu ka sinan wajjin fataa siin gochuu dhufne. Akkasiin ture nagaa gaafadhu mee deemsi. Ishi akkam jirtu harkaaf nagaa keessa nagaa isin faatonis nagaa keenya. Har'ammoo akkuma abbaan mana akkuma isin jedhee waan haaraa qabne dhufne miti har'ammoo. Yaa. Yeroo hunda ajandaa lolaa maal sana qabnee deemurraa har'a mooyyuu waan fataa siin godhu asitti fuuldura keenyatti wanti argitanii barbareen jira, qaaraan jira, daakuun jira, bishaan jira. Kana mura maaliif qabannee anaa fi siinan gaafii wal gaafanna. Gaafii deebii namni deebisee waan kanan fayyadamu jechuudha. Namni hin deebisne moo qixaaxii wanta ani ishii yoo gaafadhee deebinaan deebisne filannoo miti ani kan mataa kiyyaan sii fileedha as keessaa jechuudha. Hin danda'amu. Akkasiin du'aaqa. Asitti wanti arginu kun filannoodha wanti ta'amu hin jiru. Wanti filannoo jedhamu jiru dhaggeeffadhu. Wanti filannoo jedhamu jiru gaafiin kan gaafatamte gaafisa yoo deebiste deebiste. Asis gaafii na gaafatta gaafisa yoo nan deebise eenyaadhu jechuudha. Yoo gaafisa hin deebise. Inni akkuma jirti ta'ee kan wanta akkas jedhamu jiru. Inta wanti filatte. Filatame maal gati maal adabbiidha malee adabbii kan barbaadde filatta jechuudha as keessaa. Kan barbaadde. Hin danda'amu. Egaa kanaafiyyuu ila amma ishiin akka jettutti kanaan barbaadee filadhee fayyadamaa jechaarti hin danda'amu sun. Gaafii imma ana dhaqataa kan qaxxa waan ta'eef gaaficha nan gaafadha gaafii sana yoo deebiste yoo deebisne immoo iyyuu dhaqa. Egaa isheetti immoo iyyuu amma akka namaan ta'anii akka koon ta'u gaafiin kan qaaraa addatti jira. Kan immoo barbaree addatti jira kan daakuu addatti jira. Kan walitti makaa immoo addatti jira. Barbarees qaaraas daakuus. Gaafii walitti makaa jechuudha. Gaafichi kan hunda walitti makeetu fudhatamu. Iddoo tokkotti kan addatti amma kan barbareedha gaafii tokko addatti qabda. Maal sitti fakkaate? Kan daakuu fi barbaree gaafii addatti ta'uu danda'a. Kan qaaraa fi barbaree gaafii addatti ta'uu danda'a. Walitti makaa jechuudha ispiriisii. Bakka kan gaafii dhabe kan barbaade filatee hanga. Yaada akkasitti filaafi. Shaatoo garuu immoo wanti kan dabalamu kun hafee jechuudha. Kanuma barbaaddu kun kanan barbaadisu jedhe. Haa walitti himneetoo isa walii gochuu dandeenya. Akkuma akkasaa ta'u kan jedhamti. Gaafii ana jalqaba moo si jalqaba? Inni jalqabaati jalqabe. Ani si gaafadhu? Gaafadhu. Egaa akka kabajamtoota daawwattoota keenya egaa deebistuu beeknu amma garuma hojiitti seenaa gaafiitti seenaa gaafiin immoo gaafii tokkoffaan wanuma tokkoffaa fayyadamu. As keessa tokkoffaan qaaraadha waan ta'eef gaafii tokkoffaadha bakka. Yoo deebisuu baate qaara nyaadha. Jalqaba jechuudha bakka. Gaafii tokkoffaan anis akkasuma jechuudha. Shaanis soomsi gaafate qaaruma nyaata. Yoo nan argadhe kaa. Yoo nan argadhe moo yoo nan deebisuu danda'a. Anarraa ka'u. Maaliif amma yeroo jalqabaa kana gaafii salphaa ishee si gaafadha. Waan yoo xiqqishuu yi. Abu qabbaasite? Maashaallah. Amma gaafii tokkoffaa maalan si gaafadha fakkaate daangaa lama jira. Daangaa kana callisnee daangaa wayyaa fudhanna. Biyyaa fudhanna yookiin. Daangaa Sumaalee fi daangaa Itoophiyaa jidduutti lukkuu kormaan tokko buuphaa buusa. Buuphaa yoo buusee buuphaan suni yookiin killeen suni daangaa yookiin daangaa Sumaalee fudhata moo Itoophiyaa fudhata?
Mirna deebiin angale Gaafii salphaadha garuu ilaala. Gaafii salphishuu jedheensi gaafadhe. Kormaan handaaqoo tokko killee tokko buusa. Daangaa Sumaalee fi daangaa Itoophiyaa gidduutti. Isaan lamaan ufuu qixxeedha. Sumaaleedhaafis Itoophiyaadhaafis. Killee kana kamtu fudhata? Lachuun fudhata yookiin immoo bakka giddumaatti hafa malee lachuun bira ga'uu hin danda'u. Okay. Lamaanuu fudhatan jechuudha. Yaali. Yaali. Gaafin kun na turfaateera. Deebistu? Ni qo'ishii xiqqootti yaada. Dabi. Bakka Itoophiyaa ta'u. Abdeer. Carraa lama si kennee carraa sadaffaa immoo siin kenna. Ashi maal deemaa isaa waaqadde gaafin gaafachuu ta'uu qabu malee. Oke, pasin caberan tuh undang. Anak malu. Ini camsa. Lu kusan. Yes. Askes sekarang gudang sudah sih kan. Dewi mau ditanem. Dewi ni sa? Lu kung korma kayo mi tubupa buso. Entah mana. Ila dia mesti tiba. Lu kung korma sih jechan ugawa kan. Ila lo sama datang komen dia lah kola. Komen dia pada saat ini. Video agak curan desa ugawa kayo. Ila lu kung korma. Endandang. Luka kat langsung ke Dewi. Ya. Ila. Firian tak ketemu nafi. Asik tundi kan tambis. Malu fide kalau nam gua. Aku buka Dewi dah kau gafi dah. Dafi. Gafi serta kasih kan tahu nampak. Kau Dafi ya. Sikat serna kini. Are sekarang itu Dewi sih tiba Dafi nyat. Bishaan fayyadamuun dandeessa baay'ee bishaan as kan kaa'amnee fi yoo daakuun faantitti nama hidhee maal dafi nyaadhu kash nama gubduu lammata dabalataa dafi nyaadhu. Masih nak gubah rangga. Fit hin danda'amu nama gubaa maal sun hin danda'amu. Kobas fit. Dendam, ugawa kan. Kanaafan tak guratu dandeessa. Bishaan sii kennu. Maal si godhume. Qaaraa xiqqishuu tana moo? Dendam. Qixaatedha. Waaqa baay'ee na gubaara. Bishaanitti fayyadamu. Bishaan fayyadamuu dandeessa. Urriyaasiise. Dafit. Naga waaqa baay'ee na gubaara. Danda'amu. Dirqama miti waaqa. Dirqama. Guutuun dirqama. Fiti. Baafi xeerti tana tafe tana rakkoon qabu. Mo'adhe. Kanaafuu hin danda'amu biteen duwwaa. Hin danda'amu. Sifillee booda akkasii. Rakkoon qabu kan qixaati kiyya waan ta'eef nan qaxxaa. Wanta akkas jedhamu jiru lakki maal sun hin jiru. Marga qaba amma biddeen yeroo inni nyaadhe biddeen duwwaa inni nyaadhe baay'ee na gubaara. Biddeen duwwaa gaafichi biddeena si ta'ee biddeen akkasitti nyaatu. Aannan jiranitti hojii keessa deemuun aannan xiqqoo. Reeshii noor. Lamin. Hin danda'amu. Isheen argita yeroo keetii immoo. Gaafadhu. Amma gaafiin kan ishii dhiqaa isheen na gaafata. Maal gaafatti gaafata guyyaa. Amma dabareen keessi jira ka. Inni argita qaaraa nyaadhe kana nyaattamu mootis. Gara gaafii kottaa seenu. Qophiidhamti. Baaburri tokko sa'a tokko keessatti midhaan odaa bara 8 daaka. Dabara 8 sa'a tokko keessatti. Sa'a tokko keessatti immoo daakuu meeqa daaka? Sa'a tokko keessatti odaa bara 8. Sa'a 4 keessatti immoo daakuu meeqa daaka? Herreegachuudha kakka sa'a tokko akkas ta'e immoo akkasumatti herreegatu. Kuntaala meeqa daakadha moo daakuu meeqa daakadha? Ila gaafichi akkasiidha. Akkas jechaa jirtan tokko kan sa'a tokko keessatti. Baaburri tokko sa'a tokko keessatti midhaan kuntaala 8 daaka.
Saatii afur keessatti immoo daakuu kuntaala meeqa daaka? Daakuu kuntaala meeqa daaka? Sa'a tokko keessa 8 daakee sa'aatii afur keessatti immoo meeqa daakaa? 32. Sa'a tokko keessatti kuntaala 8 daaka. Baaburri sa'a tokko keessatti kuntaala 8 daakuu eessa jira? Isa dhiisitti gaafiin qomaan dhasatti. Sa'a tokko keessatti kuntaala 8 daaka. Sa'aatii afur keessatti immoo meeqa daakadha kan jedhu malee kan isaa. Sa'a tokko keessatti 8 daakaa. Yeroo baay'ee qabdee kan ta'u bachaa daf. Sa'a tokko keessatti kuntaala 8 kalaa kun jiru. Injiru? Injira. Atamma kan jechuun kan reeggachuu qabdu sa'aatii afur keessatti meeqa daaka? Isin jedhee isa seenaan injiru jettee 32 jennaan injiru bakka. Deemsa sitan immoo qixaatiin qaxaamba. Rakkoon qaabshimaa hin Midhaan kuntaala 8 kan daakuu ta'e sa'aatii afur keessatti meeqa daakas hin jedhamti. Daakuus hin jedhamne midhaan sun hin jirre. Kanaafuu deebii dhabdee. Gara qixaataa deemu. Qaara kamsi wayyaa? Nan nyaatame. Lama si godhu. Holisa kana. Guddaa ta'e. Maal inni mara dheessi kennee? Atillee guddaadha kan tokko qalbiin jiru waaqa. Hanga tambis tambisuun qaba. Ani yeroo gubadhu sana maalan sin jedhee. Hanga tambis tambisuun qaba. Uumaan hambisuun guutuu isaa nyaata. Nyaata jalqabe. Akkamitti akka nama guumuu hin argita. Mi'aamte. Akkamii birtiraa? Bishaan si galu? Dhugaa waqa. Bishaan akka keemtira. Dhugaa waqa gaara nama guddinyo. Ani sitti maal ture ko? Dhuguu dheessi kana ture. Dandee qaamu tunuu dabareen keessa ga'eera. Nyaadhu kanadha. Kinsi dabalaa tokko. Dhugi. Bishaan dhugi. Ani yeroo kootii aannan dhugaadha yeroo si kadhachaa jiru na didaa turteetti. Argitee muka akkamitti akka nama guutu. Waaqa qaaraan kan jira nama gubdi. Argitee bakka argite. Keemmaa kana nama gubdu waaqa. Tokkuma dhugaa baay'ee na gubaa ture yeroo sana waan meeqan si bishaan dhugiitti gara ta'an taa'een ka. Eeshi gaafittaan. Gaafuma kana fakkaatu si gaafadhan. Gaafuma kaalkuleeshinii gaafatte kaalkuleeshinii si gaafadhan. Ila. Amma salphaa na gaafadha. Dhaggeeffata sirriitti. Amma salphaa mana mana jedhamu. Gaafuma ati akkumatti na deebiste si deebisa. Gaafin ani yaadni na gaafatte waan ta'eef. Konkolaataan tokko Amboo ka'ee Finfinnee gahuu fi sa'aatii tokkoo fi daqiiqaa 30 fudhate. Amboo ka'ee Finfinnee gahuudha. Finfinnee gaafa achi deemu immoo daqiiqaa 90 fudhate. Akkamitti ta'e? Gaafa deemu sa'a tokkoof daqiiqaa 30 fudhate. Gaafa Amboo irraa ka'ee Finfinnee gahu sa'a tokkoo fi walakkaatti fudhate jechuudha daqiiqaa 30. Finfinnee ka'ee Ambootti deebi'uudhaaf immoo daqiiqaa 90 fudhate. Akkamitti ta'e? Yeroo dura deemu aariidhaan deemaa ture yeroo deemu immoo suuta deemaa ture. Yaali ammas laan. Bishaan bichaa si qopheessan. Bishaan itti si guuta laan. Maal ammas qaaraan nyaatamu? Nan deemsa ammas sotan. Amma koo barbareedha itti aanan. Dafi. Natti akka gadhi gurra. Ishi inni warreedha waan itti jettu. Deessi. Ila yoo barbaree kana nyaadhu jettee daakuu kana gixxim gootee fuula keetiitti ilaala liqliq gootee bakka takka dambisiin dibatte. Yaali dafi. Yaali. Ishee irra deemu miira tokko. Ila konkolaataan tokko Amboo ka'ee Finfinnee gahuu fi sa'aatii tokkoo fi walakkaatti fudhate daqiiqaa 30 jechuudha. Finfinnee ka'ee Ambootti deebi'u immoo daqiiqaa 90. Akkamitti ta'e? Nyaatte barbaree kee. Nyaadhummaa kana gaaffii kanammoo deebisuu qabu. Deebisi qaba. Amboo ka'ee gaafa Finfinnee deemu. Daqiiqaa 90. Daqiiqaa 90. Sa'a tokko fi walakkaa dhadheemti. Sa'a tokko walakkaa.
Ara musul. Walqita. Daqiiqa 9 saatu qofa lakka ta'a. Deebi'ee akkasuma. Argatteerti. Baay'ee dogoggorsiiste walitti garuu deebi'ee. Ashi gaafii itti fufee ati daf. Gaafii itti fufee. Gaafii ta'an isaa gaafadhu. Itti gaafadhu. Bishaan jaafatiin kaaganaadha waan ta'eef. Agubee waaqa. Ani kaman si gaafadhu. Qola asirra kan jiru adabbii asirra jiru hin jirre kanaan alatti adabbiin biraan ta'u. Rakkoo kan barbaadeen adabuu dandeessa. Kan akka filannootitti si kaa'e gaafii biraa waan biraallee si adabuu hin danda'a garuu akka filannootti si adaba. Si gaafadhu gara gaafii adaba. Gaafadhu. Sirbaan si gaafadha. Maqaa isaa wajjin natti himtaa jechuudha sirba sana jettee. Gaafii immoo mee maaluma dhabee namni jaartii qabu jedhu sana na sirbii. Ani sirba hin danda'ulleedha. Sirbicha nan beeka baay'ee. Maqicha weellisaa isa nan beeka. Jedhi karaa maal argame? Mee maaluma dhabee namni qabu jaartii yoggaa dhukkubsadde qoricha naa. Mee maaluma dhabee namni qabu jaartii. Mee maaluma dhabee namni qabu jaartii. Markabtoo. Annis immoo yoo loogoo bana. Loogoo bana. Argatee jirta kaanii kana yaadda. Ani qaara kana lamaan si nyaachisa jedhee yookiin immoo wanta biraan si adabadhee yaadda. Shanas si adaba amma. Naa tokko. Akkuma kan kun salphaa naa godhu ishee. Kun salphaa naa gaafatte oduun sirba kana hin beeknu. Osoo artisticha maqaan beekne. Akkamtu wallaalta Oromoo taatee Oromoo taatee sirba kana akkamtu wallaalta jedhu ishee gara gaafii keessa. Ila abba maal si gaafadha? Gaafii salphaa dhugaa waaqayyo. Jechuun ila ani si jedhee miti. Haadha manaatti gaafii cimaa gaafatte akka tarii koomentii nan godhee fi ila gaafii salphaa gaafachaa jira. Isheen gaafii isheen gaafachaa jirtu ilaala micha. Gaafii nan si gaafadhu sun gaafii salphaadha. Harreen takka duutee jirti. Bineensi lama tokko duuba yoo jalqabee tokko fuulduraa yoo jalqabee kamtu dursee handhuura bira ga'a. Bineensi lama harree duutee argatee tokko duuba yoo jalqabee tokko fuulduraa yoo jalqabee kamtu dursee handhuura bira ga'a. Lachuu wal qixa ga'a. Lachuu isaanii wal qixa ga'a. Maaloo irra deebii yaalii. Ishi kan duubasan. Kan duubasan. Harreen duubni furdaadhaaf fuuldurri qal'oodha. Dafii irra deebii yaalii kaanii kana. Akka bakka sanaa kan fuuldura sana akka. Ana maaloo. Irra deebii yaalii kaafii kana dafii ammas. Nyaatta ila barbaree kee. Dhugaa waaqaa. Harreen tokko duutee jirti. Duutee. Oreewwan tokko fuulduraan tokko duubarraa nyaataa ta'e. Kamtu dursee handhuura bira ga'a. Lachuun gaana. Nyaachaa jiranii lamaan iyyuu akkamittiin hin geenye. Indee. Harreen handhuuraan qabu. Akkamitti qophaa'e dhugaa waaqayyoo barbaree nyaachisu. Malaan deebisa dhugaa waaqa beektatii miti. Wayne. Abiikatti nyaadhu qoda kan koo. Indee. Dhugaa waaqa akkamittiin qophaa'e deebisuudha. Amma bakka ishee. Wayi dhugaa waaqa gaafii deebisu irra deddeebi'ee gaafachuun kana fide. Bishaan kun silaan deebisu dhugaa waaqa. Nan deebisa dhugaan. Oduun beekne deebiste waaqa malaan deebiste. Atu carraa nama ta'e. Dafii ammatti fuufi yaafi odeessiin harkaa ta'edha. Gaafii nuti gaafadhu immoo akkas kan jedhudha. Maatii tokko keessa ijoollee dhiiraa 9tu jira. 9tu jira. Isaan immoo obboleetti tokko qabu. Ishee. Kanaafuu walii galatti maatii kun meeqa baay'een isaanii? 9tu jira. Obboleewwan tokko qabu. Obboleetti tokko qabu. Okay, dhiira tokko. No, maatii tokko keessa ijoollee dhiiraa 9tu jiraan sin jedhu. Ijoollee dhiiraa 9. Isaan immoo obboleetti dubaraa tokko qabu. Kanaaf baay'ee carraa silachuun barbaadu. Dabiitti yaadu deebisi. Maatii tokko keessa 9tu jira. Dhiirota
sagaltu. Isaan keessaa obbolaan lama lama Isaan qabu. keessaa isaan hunduu obbolaa tokko qabu Obbolaa tokko qabu. Meeqa ta'an jedha walii galatti. Waliigalli isaanii moo? Baay'ee itti yaadiin qaba baay'ee laftaa. Haadhaaf abbaan keessaa bahu? Keessaa baasoo barbaadetti illee dabaluu dandeessaa garuu quba dasseedha. Baay'ee carraa tokkotti qabdi daf. Qofa kanarra eegadha hundee. Akkoo dafi carraa tokko. Maatii san keessa meeqatu jira jettee? Dhiira sagaltu jira sin jedhe. Dhiira sagaltu jira. Obboleewwan tokko qaban kanaafuu meeqadhaa addaa fi yaal carraa tokko yoo malee hin qabdu. Baay'ee itti yaadaa jirta yeroo baay'ee fudhachaa jirta. Maatii shantu jira. Shan. Ni baay'ee dhabdee maaltu shan. Maaltu shani? Durba lama? Dhiira lama? Akkamitti akkas ta'uu danda'a? Gaafa lan si gaafadhe deebiin shan jettee miti maal jedheen si gaafadhe akkamitti immoo shan jechuu dandeessi? Maatii tokko keessa maatii tokko keessa maatii sagaltu jira. Dhiira sagaltu irratti? Dhiira sagal? Isaan hunduu obboleewwan tokko qaban. Obboleetti dubartii jechuudha. Akkamitti akkas ta'uu danda'a? Bakka hin jiru wantuma akkas jedhamu hin jiru. Irra deebi'ee dhabdee bakka hin jiru inni jedhamu hin jiru gaaffii ani immoo deebisa si taa'uuti. Deebisa akkasii. Maatii tokko keessa dhiira sagaltu jiraan sin jedhamuti. Isaan obboleetti tokko qabanii sin jedhe. Isaan obboleetti isaan hundaafuu obboleetti. Akkasii hin jenneeti. Hin jenne akkas. Hundi obbolaa tokko qabanii jetti. Innaa taadhaa dhiira sagaltu jiraan jedhu obboleetti hundi tokko qaban gaafa sin jedhu obboleetti takkatti isaan hundaafuu obboleetti taatu waan ta'eef 10 ta'a jechuudha. Nama naarsu. Nama naarsu. Nama naarsu. Amma kamsi wayyaa. Edaa kitaalee na eeggata. Ishi qaaraa fi duqeetii keessaa kamsi wayyaa tokko filadha. Ay barbaree fi qaaraa duqeetii keessaa. Ishi. Duqeet? Ol fuudhuu kan godhu. Akka barbaadetti natu dibata miti fit. Sirriitti dibadhu fuula kan ta'e kana baaduu eegina si dibaa ifu. Neera natu dibata. Dibadhu shi seera. Akkattiin seeraan dibadhu hundaafuu bitee akkatti cina kan seeraan dibadhu. Dandee? Akkamitti dibata akkas? Akka walii galatti dibadhu seera. Bulu dibadhaayi. Dibadhu rakkoon qabaatu sina. Dibadhu ammallee siyaa komaas kun taane. Akkas kena. Tidak balik. Enggak. Kok sih tidak balik? Si waya. Enggak beda gede. Oh enggak bunuh. Gak itu ngeri terus. Enggak kakak. Iya kita. No aku ngeri. Itu muram. Itu. Aku kau nanti. Ishi bakal sedia. Gafi tak? Gafi nak kunjuru tumuramnya. Ishi. Bila gafi nama amat kok bot. Barbaree maankaa tokko qoy laal barbaree maankaa tokko asitti cammartaa daafus maankaa tokko asitti cammartaa sana boodatti lamaa walitti makine dibata wanta akkasii dhugaa waan asii dhago ay kanarree fudee osoo yoo an akka carraa naan dhufe deebisee malee ani barbaree dibadhee hubachuun barbaadu kanaafuu hin qaaba ngoo waaqa geera dhugaa xumureera agay iya dhaggeeffadhu gaafis gaafadhaama garuu waliin gaafii salphaa si gaafadha ammas gaafii salphaadhaan kanan si gaafadhu baay'ee barbaree fi daakuu akkamitti walitti makanii dibata amma isa dhiisi bakka inni dibanne dibatte bakka qotaatira qotaatira maal Oromiyaani godina meeqa qabdi? Oromiyaa moo? Ifannaa ibsa salphaadhaan deebisi. Godina meeqa qabdi seetaan argamu?